siyaaga'u ergaan koo kan onneerraa maddee bakkuma jirtutti kanan onneerraa si jaalladhu goota beekaa onnee koo dambalii jireenya koo waamaaniyyuu itti si qixxeessuu hin dandeenye jaalallee koo abbaa koo haadha koo obboleessa koo obboleettii koo fira koo hundumaa naaf taatee bakka hundumaatti kan na gargaartu yeroon waa'ee kee yaadadhutti addunyaan akka anaa fi sii malee dachee kanarraa hin qabne gootee yaaddu taasistee onnee koo keessatti kan fakkeessite jaalataa koo jaalatamaa koo abdii egeree abbaa ijoollee koo obsaa koo siin waa'ee kee dubbachuudhaaf jechoonni afaan Oromoo walitti tonaaf qabamanii nuusa yaada kootii bakka naaf hin gahanii haati kee baatii 9 guutuu gadameessa ishee keessatti si baattee obsaa jettee maqaa sitti moggaafatte dhuguma harmeen kee raajiidha kan fagoo jiru ilaaltee obsa keetiin qabbana akka namaaf kennitu hubattee obsaa jettee kan si waamte yaa obsaa koo jireenyi biyya ormaa kun hagam akka isheen ulfaattuu fi bu'aa ba'iin akkamii akka keessa jiru ana dura situ argeera. situ obsaanaaf ta'ee jireenya kootiif obsa barsiise malee ergan maaddii haadha koorraatii nyaata dhabee obsaan nyaanni ani nyaachaa jiru maaddii haadha ormaati obsa keetus yoona nagahee har'as na jiraachisaa jira ana qofaa osoo hin taane hiriyoota koo yaada kiyya dhaggeeffachaa jiran jireenyi ati keessa na dabarsiiste obsuun faayidaa akkamii akka inni qabu akka hubatan akka inni barsiisu abdii waan hin qabuufi jalqaba yeroo wal barruuraatii kaasnee hibboo hedduu deebii hin arganne anaa fi sii gidduu akka jiran atillee qajeelluutti ni yaadatta haa ta'utii garuu deebiin ati naaf kennituuf harmeen kee ganama kan siif moggaastee maqaa keetiini obsi kunis fulee furmaata argatanaan jetta anis sagalee kee akka cabbii nama gammoojjii keessa jiru argatee qabbanaa'utti jecha maqaa keetiin waadame guyyaa guyyaan na nyaachistuun obseen tarkaanfadheen jiraadha gaafa na dhukkubu obsi ni fayyitanaan jetta gaafa dadhabuu obsi afuura baafattanaan jetta gaafa harmee kiyya yaadu obsi ni argattaannaan jetta gaafa qarshiin koo wanta ani hin barbaanne irratti bittinnaa'u obsi ammas yoo hojjette deebistee ni argattanaan jetta gaafa hiriyoonni koo na lolan obsi deebisanii dhiifama si gaafatu naan jetta dubbadhee obsi kanatti naan jette bakka kamiinuu fixuu hin danda'u rabbiin gaditti namni ani jaalladhu si'iini ni beektas ni yaadattaatii dhimma ta'e irratti anaafsi baay'isnee walitti mufannee ture ati yeroo sana obsi bulee furmaata ni argata jettee natti himtus anaaf garuu dhugaa natti fakkaachuu didee balbala onnee koo bara baraan wantan sirraa cufadhe natti fakkaatee ture haa ta'utii garuu ati nama maqaa qofa qabu otoo hin taane gochaan illee maqaa isaa harkatti baattatee deemudha walitti buunee hanga guyyaa 60 fixutti siin ofirraa bilookki godheen galaana otoo hin taane gammoojjii jaalalaa keessaa qabbanaa otoo hin taane gubachaa jooraa jaawwaraa tureera ni beekta yaa obsaa koo namni gammoojjii keessa godaanu bakka kamitti maaltu akka isa mudatu hin beeku anis yeroon sirraa adda bahee baay'ee jooraa jaawwaraan ture si jaallachuu kiyyas sirriitti kan naaf galee yeroo ati obsa na barsiistu qofaa osoo hin taane yeroo ati narraa deemte illee si malee jireenyi koo guutuu akka hin taane sirriitti baradhee hubadheera kanan nyaadhu naaf hin sifaa'u kanan dhugu dheebuu nan baasu anaafsi addunyaa kanarratti qofaa taanee jiraachaa waan turreef dhugaatti sirraa adda baheen qofaa kiyyoof argaan ture haasoon toora feesbuukii viidiyoowwan tiiktookii irratti guyyaa guyyaadhaan lakkifaman hanga jecha tokko maqaa keenaaf hin gahanii obsaa koo baay'een si jaalladha si malee jireenya addunyaa kanaa hiikkaanaaf hin qabaattu al takka takkaa namoonni wal jaallatanii sin jaalladha waliin jedhan dhuguma
akka kan koof kan kee ni wal jaallatui jedheen gaaffii ofiif kaasa. Maaliif yoonaan jettee anaaf jechi afaan keerraa akka nyaata samiirraa gadi bu'ee sammuu kiyya gabbisa. Yoon si loluu dhufu tooftaan ittiin na qabattu yeroo hunda na ajaa'iba. Miirri aarii koo sagalee kee tokkicha yeroon dhaga'u narraa bittinnaa'ee bada. Yeroo na dhukkubutti qoricha mana yaalaa fudhachuu koorraa haasoon si waliin taphadhutu qoricha naaf ta'a. Wantoota waliin haasaa turres bakka hojii kootti yaadadheen kolfaa ajaa'ibamaa oola. Namni bilbila isaa keessatti weelluuwwan faaruuwwan garaagaraa dhaggeeffata. Ani garuu tokkittiin kee sagalee kee isa waliin taphanne akka weelluu ajaa'ibaa addunyaa kanarraa beekamaa tokkotti dhaggeeffachaa ittiin gammadaa kolfaa bo'aan oola. Ni beektaatii ergansiin argadhee maatii koollee hedduu dagadheera. Hinumaayyuu situ bilbiliifi jedhee baay'ee na dhiphisa. Ani garuu yeroo bilbilaa haasa'uun qabutti si qofaa waliin hangan quufutti otoo naaseenatti tola. Haa ta'uutii garuu si waliin haasa'anii haasoo quufuu nanaaf gonkumaa naaf milkaa'ee hin beeku. Anis ta'e ati sa'aatii hirriba keenyarraa kunnee yeroon haasoo waliif qabnu muraasallee waan ta'eef hanga guyyaa walitti dhufnee maatii ijaarrannutti baay'ee na ariifachiisee jira. Hangam akkan si jaalladhu sitti himuudhaaf tilmaama hin qabu. Jechoonni dachee kanarratti dubbataman miira kana naaf ibsuuf guutuu miti. Obsaa koo namni obse Waaqayyo kan jedheefidha taanaan kan obse sana akka inni argatu ati na barsiifteetta. Hanga kee namni obsa qabus ni jira jedheen hin yaadu. Yoo haasoftu bashannansiisaa fakkaatta. Yoo callistu immoo akka mootiitti natti argamta. Yeroo deemtu dacheen kun faana miilla kee waliin oliif gadi si jalaa kan kaatan fakkaatu. Rabbi waan na jaallatuuf siin kan koo godhe dhumasaas akka inni naaf bareechuuf kadhannaa koo isatti iyyadha. Obsii koo Rabbi umurii koorraa hir'isee kan keetti toonaaf dabalee baay'ee natti tola. Hammeenya kee dhaga'uun gurra koo na dhukkubsa. Jireenyi biyya ormaa sittis ta'e natti akka inni ulfaachaa jiru nan beeka. Kan koo homaa miti. Ati garuu dhiphachuun kee baay'ee na yaaddessa. Maaloo yaa goota koo fayyaa keef yeroo baatusaa ta'u yeroo galtu of eeggannoo godhi. Kan wanta hundumaa danda'u Rabbi bakkuma jirtutti fayyaa siin naaf haa godhu. Ati lafa kanarratti fayyaa taatee jiraannaan anaafillee fayyaan kiyya guutuudha. Waan hundumaa keessaa na hawwisiisaa kan jiru maal akka ta'e atumtuu ni beekta. Hubni otoo nu gidduu hin seeniin guyyaa gaa'ela keenya raawwannee bultii waliin ijaarrannee mana tokko keessaa ati abbaa manaa taatee ani immoo haadha manaa ta'een jireenyan si waliin jiraadhudha. Guyyaa kanaan anaa fi obsaa koo Rabbi akka ittiin nu ga'u kadhannaa keessanitti akka na yaadattaniin barbaada. Ana jaalallee kee iftuu yookiin immoo BM Dubaa irraa jaalallee koo jechoota katabamaniin olittiin si jaalladhu obsaa yookaan ammoo AW UK jiraattuuf ulfaadhaa nagaatti galatoomaa. Yooyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24 nagaaf jaalallee tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaa ta'u jecha guyyaa har'aallee xalayaa obboleettiin keenyi iftuun jaalallee ishee ibsa obsaaf ergite isiniif dubbisaniin kaa. Obsaan maqaan isaa bakka hedduutti ka'eera. Isinillee gaa nama obsaa jedhamu barbaaddanii akka hin jaallanne of eeggannoo godhaa. Namni maqaa baatu hundi mataa kan baatu miti jedhu yeroo dubbatan. Maarreegaa obboleettii keenya ergaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomii siin jecha. Atillee yeroo dhiyootti gara biyyaatti waan galtuuf nagaan galii siin jechuun barbaada. kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 illee ergaa keessan nagaan galii jedhaatii akkanumallee kadhannaadhaan obboleettii keenya haga dhumaatti jaalallee ishee waliin Rabbi akka ishee dhaabu akka kadhattanii fi kabajaan isin gaafachaa qophiin sa'aatii kanaaf isiniif qabadheen dhiyaadhellee kanuma fakkaatti. Hanga yoonaatti na dhaggeeffachaa kan turtaniitiif guddaa galatoomaa jechaa laayikii fi sheer gochuun illee akka na deeggartan kabajaan isin gaafadha. Akkanumallee namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatan anaa dhufuu kun Oromiyaa 24 guyyaa
guyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u isiniif qabattee waan dhiyaattuuf isinillee subscribe gochuun maatii keenya erga taatanii booddee xalayaa jaalalaa yookiin seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u qabaattan karaa teelegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa 937 naaf erguun irratti hirmaachuu dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture hani gammachiista shoomeeti. Qophii gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii siif nawwaa waraabulaa.